kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa, kabajamtoota qondaaltota mootummaa olaanaa, abbootii gadaa, haadholii siinqee, hundaa ol jiraattoota magaalaa Moojoo akkasumas abbootii qabeenyaa biyya keenya, naannoo keenya, magaalaa keenya amananii asitti warshaa akkasii warra invest godhan hundaaf baga gammaddan, baga gammannee, baga guyyaa kanaan geenye jechuun barbaada. Kalee ganamarraa eegalee pirezidaantiin mootummaa naannoo keenyaa Shawaa Bahaa aanaalee garaagaraa na daawwachiisaa ture. Baadiyyaaf magaala sochii jiru, jalqabbii hojii jiru guyyaa guutuu ilaalaa turre. Qonnaan bulaa godina Shawaa Bahaa keessa jiraatu horsiisa lukkuutiin sochiin jalqabame, horsiisa saawwaniin hojiin jalqabame, cimee itti fufee jennaan namoota baay'ee hojii qabsiisuu duwwaa osoo hin taane bu'uurarraa rakkoo dinagdee, rakkoo galii uummanni keenya qabu hiikuu akka danda'u arguu danda'ee jira. Horsiisa lukkuu kana akkaataa itti ilaallu uummanni keenya illee hin beeka, garuu ilaalchi keenya lukkuu irratti, saawwan irratti qabnu jijjiiramuu qaba. Shawaan Bahaa guyyaatti hanqaaquu miliyoona 10-20 oomishuu yoo danda'e gurgurtaa hanqaaquu irraa galiin argamu warshaa kanaatii gadi miti. Guyyaatti aannan liitiraan miliyoona 10-15-20 ilminee gabaa biyyaaf addunyaaf dhiyeessuu dandeenye jennaan galiin irraa argan warshaa kanaatii gadi miti. Gama sanaan jalqabbiin jiru baay'een akka nama gammachiisu ta'eetu ammas hojii baay'ee akka nurraa eegamu kalee arguu danda'ee jira. Qonnas ilaallee jirra. Gariin tiraaktaraan qotaa jira, gariin ammas sangaa dhiibaa jira. Amma uummanni keenya sangaa dhiibee qotaa jirutti rafuu gammaduu hojjedhe jedhanii yaaduun nurraan eegamu ganaadha. Ammas sangaa namoonni dhiiban jiru. Qonnaan bulaan uummata keenya kana keessaa ba'ee guutummaatti maashinara fayyadamee oomishtummaan amma guddatutti hojiin nurraa eegamu baay'ee ta'uusaa hubachuun barbaachisaadha. Gama bu'uuraalee misoomaatiin godina kana keessatti hojiin hojjetamaa jiru. Gam tokkoon hanga ammaa bara dheeraa akkasii akkamitti rafnee turree hojii amma kana eegallee jirru kun waggaa 10-20 dura soo jalqabamee jiraate uummanni keenya silaa eessa ga'aa kan jedhu gaabbii namatti uuma. Gama biraatiin immoo jalqabbiin kun akka hojii guddaa hojjanneetti yaannee gara ciisuutti, laafuutti, dadhabuutti yoo galle immoo yeroo gabaabaa keessatti duubatti deebi'uu akka danda'u waan nama mul'isu baay'eetu jira. Baadiyyaatii baanee magaala godina Shawaa Bahaa keessatti ijaaramaa jiru, ammayyaa'aa jiru, jijjiiramaa jiru uummanni keenya akka salphaatti ilaaluu hin qabu. Bishooftuutti daandiin ijaarame kiiloomeetira meeqa akka ta'e, qulqullinni isaa maal akka fakkaatu, isaaf baasiin mootummaan keenya baase hagam akka ta'e, inni kun Moojoo qabatee Adaamaan qabatee gaafa deemu maal jechuu akka ta'e isiniif ibsuun barbaachisaa miti. Maaliif bara baay'ee waa'ee daandii bu'aan baataniif hin beektu. Hojiin akka waliigalaa mootummaan naannoo Oromiyaa godina kana keessatti jalqabe, guutummaa Shawaatti jalqabe waan irraa hubachuuf barachuu qabnu. Naannoon kun sirnaan gama hundaan hojiin hojjetamu milkii argatee jennaan Itoophiyaan akkuma yaadame badhaadhina milkeessuuf biyya dandeessu, kadhaa keessaa biyya ba'uu dandeessu, kan biraa gargaaruufis humna guddaa ka qabdu
ta'uu ishee arguun nama dandeessisa. Gama kootiin Moojoo har'a warshaa akkanaa gaafa eebbisiisnu namoonni bakka garaagaraa dhufan warshaaf Moojoo ol dhufeen jarri qaban hubachuu dadhabuu danda'u. Uummanni biyya kana akkasin beektan seenaa Itoophiyaa keessatti waa'een warshaa ka'e magaala yookaan naannoon xiqqaa maqaan isaanii ka'u keessaa tokko Moojoodha. Osoo hin dhalatin osoo hin dhalatin jechuudha. Moojoo duwwaatti miti. Warshaa sukkaaraa Wanjii warshaa godhee kan dhaabe uummata naannoo kanaati. Asii deemee hojjete jechuudha. Warshaan akkamitti akka hojjetu namoonni warshaa keessa hojjetan waggaa dheeraatiif amantummaadhaan akkaataatti hojjetan uummanni kun hin beeka. Amma immoo baay'atee jira. Garmalee baay'atee jira. Waan baay'ate kana kunuunsinee qabannee ijoollee keenya hojii keessa galchinee cimnee hojjennee jennaan gaabbiin bara dheeraa gaaffiin bara dheeraa dhaabbatee misoomni nurraa dagaagu Itoophiyaa guutuu Afrikaa biraatiifis kanaaf ta'uu waan danda'uuf uummanni keenya cimnee hojjechuu ijaaramuu dubbii bu'uurarraa hubachuu danda'u irra keessa fiiguu kana dhiisuu waan injifannoof nu geessuu dadhabu waan bu'aadhaaf nu geessuu dadhabu irratti yeroo balleessuu dhiisuu qabsoofnaan mo'uu hojjannaan misoomuu jalqabnaan fixuu kana keessatti yaadaa hin hojjennu taanaan jalqabuun barbaachisaa miti. Qabsoon akkasumatti waggaa 10 20 30 qabsaa'anii injifannoo biraan hin geenye jiraannaan rakkoo tooftaa qabaa jechuudha. Tooftaan sun ilaalamuu qaba. Maal hanqatee jennaan injifachuu kan dadhabe deemee qoratamuu qaba. Abbaan ta'e ganamaa galgala dhamee hojjetee dafqee dadhabee bu'aa hin buusu taanaan maa inni hanqinni koo dadhabuurraa nafne hojjechuurraa nafne maaliif jiruun koo jijjiiramuu dadhabe kan jedhu of gaafachuu of qorachuu ni barbaada. Akkasumaan baanii galuu akkasumaan dhamamuu miti. Milkiin barbaachisaadha. Milkiin fedhii keenya irraa duwwaa kan maddu miti. Milkiin gargaarsa waaqaas ni barbaada. Akka sabaatti, akka biyyaatti, akka ummataatti dubbiin ilaaluu nu barbaachisu maa jalqabnee fixuu dadhabnaa, maa dhamaanee buufachuu rakkannaa, maaliif ijoolleen keenya barsiisnee nurraa ol baratanii akka keenya sana dadhabuu hojjechuu jibbanii karaarra adeemaa oolu. Qonnaan bulaan rakkoo baay'ee keessa barsiifate hojii isaa hordoftee bu'aa buusuu dhiistee magaala keessatti walii gadi kan jettu meeqa? Maaliif akkas ta'e? Ijoolleen keenya akka cabaniif akka karaa keenya qabachuu dadhabaniif gaheen abbootii maa inni? Gaheen jaarsolii maa inni kan jedhu qorachuu barbaada. Carraa guddaa argannee jirra. Carraa arganne kana sirnaan itti fayyadamnee ummata keenya biyya keenya jijjiiruu dandeenye jennaan seenaa guddaa ta'uu danda'a. Carraa akkasii balleessinaan bara dheeraa ammas deebinee gaabbii gadda caban taane keessa nu deebisuu danda'a waan ta'eef ummanni keenya jalqabbiin keenya kallattii nuti qabannee jirru kun sirriif gaarii ta'uu isaa hubatee garuu ammas dhama'uu dadhabuu hojjechuu barbaada. Ammas wal iyyaafachuu, wal dhaggeeffachuu, wal utubuu, wal gargaaruu, waliin dhaabbachuu, kaayyoo fedhii waliin adda baafachuuf isaaf hojjechuu akka barbaadu hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Kana achi oolmaa koo kaleessaa godina Shawaa Bahaa keessatti wanti arge abdiin tumee jira. Jalqabbiin keenya baay'ee nama gammachiisa. Jalqabbiin kun cimee akka itti fufu immoo wanti uummata keenya irraa dargaggoo keenya irraa eegamu baay'eedha. Inni jalqabaa maayin? Wal caqasuu, wal hubachuu, hojjechuu. Hojjennee milkaa'uu. Milkoofnee bu'aa buufannee nurraa dabarree ollaa gargaaruu. Kallattii kaawwanne sana amma raawwannutti
rafuu dhiisuu adeemsa kanaan adeemuu dandeenyaan biyyi kun kallattiin qabattee jirtu hojiin misoomaa jalqabamee jiru bakka bakkatti amma nama rakkisa. Hojii hojjetamu gaafa laalu amma nama rakkisa. Fakkeenyaaf warshaan kun ji'a 9 keessatti warshaa akkasii dhaabuu danda'uun akkamitti ilaalla? Warshaa yoom jalqabee yoom akka dhumu hin beekna silaa. Warshaa amma kana ga'u hojii akkasii hojjechuu danda'u waggaa tokko osoo hin guutin hojjechuu dandeenyaan kan akkasii 50 dhibba hojjenne yoo tokkotti quufuu tokkotti nu ga'a jennee dhaabbachuu dhiisnee hojjechuu dandeenyu maal fiduu akka dandeenyu yaada. Nagar tokkoon jalqabbiin keenya nama gammachiisa. Gam biraatiin immoo ammas hojjechuu, ammas ijaaramuu, ammas wal iyyaafachuu, ammas fageessinee ilaaluu akka nurraa eegamu waan agarsiisu baay'ee waan jiruuf gar tokkoon baga gammaddan gam biraatiin garuu hojiin ganaadha. Rafinaa gurra keessan ija keessan fageessaa dhaggeeffadhaa ilaalaa fedhii keessan tikfadhaa fedhii sanaaf immoo ijaaramaa hojjedhaa jechuun barbaada. Biyyi kun ijaaramaa jirti. Ijaarama keessatti galteen bu'uura misoomaatiif ta'u guutummaatti akka biyyaatti oomishuun hin danda'amu yoo ta'e guutummaatti biyya ijaaruu hin danda'amu. Kanarraa ka'uudhaan mootummaan keenya waggaa 2-3 dura hanqinni guddaa simmintoo ture. Simmintoon oomishaa turre hojii amma hojjennu wajjin wal simuu dadhabee akka biyyaatti gahaa waan hin turreef simmintoo warshaa lammii jedhamu akka biyyaatti guddaa akka ta'e ijaaruu dandeenyee amma ta'e gabaa tasgabbeessee ture. Haa ta'u malee ammas fedhiin keenya guddachaa waan jiruuf fedhiin simmintoo investimentii dabalataa waan barbaaduuf Dangote wajjin ji'oota muraasa duratti Dangote simmintoo kan hanga ammaa oomishu irraa dachaan dabaluuf hojii hojjenneen oo baay'ate ji'a 3-4 booddee in eebbisiisna. Simmintoon sadarkaa sanatti biyya keessatti oomishuu dandeenyee jennaan waan ijaaruu tilmaamnuuf waan ijaaruu barbaannu hundaaf galtee guddaa nu ta'a. Garuu simmintoon nu waa gahaa miti. Warshaan sibiilaa baay'ee murteessaadha. Shawaa keessatti naannoo Bishooftuu warshaa sibiilaa kaleessa Shimallis wajjin argaa turre warshaa sibiilaa forward linkage jedhamu eega maateriyaala jalqabaa arganne booddee wanta oomishamu irratti sadarkaa of danda'u geenyee jirra. Inni nu hafe maayin galtee isa dhumaa biyyoorraa sibiila hojjechuu danda'utu nu hafa. Isa dhiyeenya kanatti Wallaggatti jalqabnee jirra. Misoomni sibiila oomishuu jalqabarraa amma dhumaatti biyya keessatti raawwata taanaan simmintoo qabna taanaan gaheen inni taphachuu danda'u baay'ee guddaadha. Isa booddee garuu wanti barbaachisu maa inni manni ijaarame simmintoof sibiila duwwaa miti. Wanta manicha babbareechan finishing material kan jedhamu kan barbaachisu jira. Seeraamikii, porcelain, granite, marble, mastaawota waan garaagaraa immoo kan mukarraa hojjetamu. Wanta akkasii guutummaatti oomishaa gaafa deemu Itoophiyaa ijaaramaa jirtu kanaaf galtee gahaa ta'e ni qabaannaa jechuudha. Galteen maaf nu murteessaa ta'a? Biyyi kun karaatti baatee karaatti galtuu hin qabdu. Kana waan ta'eef dhakaa baannee finnee sadarkaa yaannutti biyya ijaaruu hin dandeenyu. Galtee biyya keessatti oomishuu dandeenyu akkasii kana oomishuu dandeenyee jennaan atattamaan gama garaagaraatiin ijaarama eegallee jiru. Kan manaa ta'uu danda'a, kan daandii ta'uu danda'a, kan mana barumsaa ta'uu danda'a, bu'uuraalee fayyaa ta'uu danda'a. Atattamaan hojjennee uummata keenya tajaajiluu akka dandeenyu waan nu godhuuf galtee kana irratti xiyyeeffannaa addaatiin hojjechaa jirra. Milkiis argaa jirra. Milkiis argaa jirra. Kun jabaatee kan deemuu qabudha. Warshaan amma eebbisaa jiru kun yeroo argannee jennaan ji'a 1 ji'a 2 booddee kan akkasii kabara naannoo Dabra Birhaan
kan eebbifamu jira. Lamaan isaanii bara kanatti eebbisiisnee guutummaatti hojii gaafa jalqaban bara dhufurraa eegallee seeraamikii biyya alaatti finnu dhaabnee biyya keessatti oomishne akkuma agartan kwaaltiin isaa baay'ee bareeda. Ijaarsa jalqabne saffisiisuuf waan nu gargaaru ta'eetu natti mul'ata. Kanaaf itti yaadamee kallattiin bocamee gargaarsi garaagaraa godhamee abbootiin qabeenyaa affeeramanii amantaa nurratti bulchanii hojii akkasii hojjetanii bu'aa arguu danda'uun keenya gammachuu keenya hundaa waan ta'eef baga gammaddanii hojii guddaadha. Hojiin kun itti fufuu qabaa jechuun barbaada. Moojoo ji'a tokko booddee hin deebinaa hojii guddaa qabna. Deddeebi'uun keenya waan hin hafneef yeroo dheeraa dubbachuudhaan yeroo keessan balleessuu hin barbaadu. Dhaamsi koo uummata Moojoof, uummata Bishooftuuf, uummata Adaamaaf, uummata Shawaa Bahaaf qabu jalqabbiin keessan baay'ee gaarii waan ta'eef jalqabbiin kun osoo hin dhaabbatin ija isarraa osoo hin kaasin cimnee hojjechuu dandeenye jennaan wanti jalqabne kun badhaadhina guutummaa guutuutti arguu itti gargaaramuu waan dandeenyuuf jabaadhaa, hojjedhaa, abbootii keessan dhaggeeffadhaa, abbootii gadaa dhaggeeffadhaa, gorsa jaarsolii dhaggeeffadhaa, hojiitti cimaa hojjennu malee jijjiiramuu waan hin dandeenyeef hojiitti tajabaannu, nagaatti tajabaannu, tokkummaatti tajabaannu, gandummaa keessaa habaanu, walqooduu keessaa habaanu, lapheen keenya sammuun keenya waan guddaa haa yaadu, fageessine ilaallee isaaf halkanii guyyaa kan tattaafannu akka taanuuf ergaa koo dhaamuun barbaada. Baga gammaddan, baga waliin gammanne.